بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا لمن وجه نحونا سوابغ النعم، وأظهر لنا من مبهمات الأسرار ومضمرات الحكم، وشكرا له على ما رفع بماضي العزم قواعد الإيمان، وخفض بعوامل الجزم كلمة البهتان، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد في جميع الصفات والأفعال، الفاعل المختار لكل مفعول من الكائنات والأحوال، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المفرد العلم المبعوث بواضح البيان والتبيان. اللهم صل وسلم على من جعلته زينة الدارين وسيد الثقلين، وعلى آله وأصحابه الذين أبرزوا ضمير الإسلام والإيمان. أما بعد، هذه تقريضات من بعد المحبين للمؤلف مع مقدمات علم النحو. كن درسي مقدمة علم نحو، كتاب النحو المحذب المفيد لجميع الطلاب jedhamuuti jechuudha. Kitaabni kun wanti inni irratti kaayame yookaan irratti xiyyeeffatu duraan dursee ilmi nahwiiti. Ilmi nahwii irraa immoo akka gartanii mubtadii yookaan nama amma gartanii ilmi nahwii jalqabuuf laafutti karoora gaarii taheen qophaahee, karoora gaafii fi deebiitiin eegasii ammoo iraaballee itti aansee akkasitti fidaa jechuudha. Keessattuu liima isii gartanii halqaa ilmii baadiyaa keessatti baratamtuu taate sanirratti kaayamee, gaafiif deebii liima buniyaa jedhamtee yaamamtu yookaan kanaan liima buniyaa jedhamtee gartanii kanaan jalqabamtu kanarratti kaayamee jechuudha. Ilmi nahwii akkuma beekamu khaxaa gartanii hedduu hedduurraa tafsiiraa fi hadiisa keessattis ta'e, kalaama arabaa, haasawa arabaa keessatti akhxaa adda addaa gartanii ka huruufaa ka harakaataa irra nama eega. Harakaataa fi huruufni akhxaan inni irraa ilmi nahwii nama eeydu immoo aakhira alkalima, wasaxa kalimaa osoo hin taane aakhira kalimaati. Wasaxa kalimaatii fi awwala kalimaa ilmi sarfiitu eega jechuudha. Kanaaf akhxaa gartanii aakhira kalimaatitti jiru, ka silaa gartanii dammaatti qara'amu kasraatti yoo qara'ame, ka silaa kasraatti qara'amu yoo fataatti qara'ame, akka gartanii khaxa'ani kun khaxa'a tahee akkasuma ma'anaallee waliin badu tahuun hubatamee ilmiin kun baratamuu qabaa jechaadha. Ilmiin tunis sababa malee hin kaayamne, sababa itti kaayamte gartanii itti qophooftee allafamte qabdi. Dura gartanii zamana sahaabaa, keessattuu gartanii zamana Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu, achi dura hin jirtu turte. Achi dura gartanii ummanni ikhtilaafnis baay'ee hin jiru, ummata ajamaatii fi arabni, kalaamni akhtaani adda addaa gartanii ummata keessatti gartanii hin argamne ture. Zamanni isiin gartanii argamte zamana Ali ibn Abi Xaalibi, nama gartanii Abul Aswad Addu'alii jedhamu gartanii ajajee Aliyyi keessisiisee jechuudha. Abul Aswadii kanatu kaa'ee akhtaani gartanii ijoollee maatii isaanii keessatti, naannoo biyya gartanii isaan jiran keessatti khaxa'an hedduun argamee jennaan, ilmi akka gartanii kalaamni arabaa, haasofni arabaa kun gartanii bade, ilmi nahwii waan gartanii iraaba jedhamu kana nuuf kaaya jedheeti Abul Aswadiin ajajee Aliyyi gartanii akkasitti zamana san kaayame jechuudha. Akhxaa'a tokko tokko gartanii ka yeroo san argamerraallee yoo gartanii dubbatu kitaabni, fakkeenyaaf nama wahii gartanii isa uf biratti qur'aana ka qara'u yoo dhagahanii, "إن الله بريء من المشركين ورسوله" kasilaa jedhu kana jarri yookaan kasraatti qara'e, laamiin "ورسوله" jedhee qara'e jechuudha. Rabbiin rasuulaa fi mushrika irraallee qulqullaahee jedha. Amma harakaa tokko, harakaa silaa dammaatti qara'u kasraatti qara'u kanatu ma'anaallee ma'anaa hagana gahu kanallee gartanii ka silaa gartanii rabbii fi rasuulli illee mushrika irraa qulqullaayan jedhu garas oofe jechuudha. Kanaaf akhtaa agartanii hedduutu harakaadhaa fi akkasuma gartanii sakanaata harakaata akkasuma huruufa keessatti Yoo akhtaan nutti argame akkasuma ma'anaalleen walumaan badaa jechuudha. Kanaaf ulamaa'ni gartanii irratti xiyyeeffatanii ilmii nahwii kana qara'uun akka farda keessattuu alaa qaari'i tafsiiri wal hadiis akka farda ayniititti laalanii jechuudha. Kanaaf ilmii kana gartanii tolchinee karoora gartanii isiin nama laaftuun qara'amuun ni barbaachisaa jechaadha. Muqaddimaan egaa waa baay'eetu keessatti haasayama jechuudha. Namni kaayee Abul Aswad Du'alii jenne, ajajni gartanii ka ajaje Aliyyi ibn Abi Xaalibi, sababa gartanii ijoolleen khaxaa adda addaa gartanii fiddeen kaayame. Ajaja gartanii isaaniitiin wayita kaayu kana maal jedhe awwala gartanii himeefi kalaamni Arabaa ismi, fi'li, harfii jedheet waan tokko tokko gartanii itti himee, wa harfun jaa'a lima'naan jedhe, ismiidha, maqaa jechuudha, ismi jechuun fi'liidha, hojii jechuudha, harfiidha ammallee qubee yookaan qubee gartanii ma'anaa qabdu, qubeen tuni gartanii lama, ta ma'anaa qabduu fi ta ma'anaa hin qabne jedhamee gartanii akkasitti adda qoodamti. Achirraa eegasii waan tokko tokko akkanatti eega agarsiise booda maal jedheen Aliyyi Abul Aswadiin jechuudha. Unhu nahwa haadhaa jedhe. Qassadi ay uqsud jechuu, qassadi hamili yookaan akkuma gartanii karoora ani karaa ani irra si kaahe kana hamili, akkuma ani gartanii si hime kanatti ta ta hafte immoo ati itti guuti, kitaaba kana kaahi tolchi, ummata gartanii khaxa'a khaxaani akka gartanii irraa deemu taasisi, nuu qopheessi jennaan, gaafas unhu inni jennaanin nahwii jedhamte. Unhu nahwa haadha inni gaafas waan jedheef nahwii jedhamte, maqaa kanaanillee yaamamtee jechuudha. Falidhaalika summiya, kanaan بعلم النحو، علم النحو jedhamtanii jedhamtee yaamamte jechuudha. Maqaan kana malee ka biraa jira yoo jedhame, ilma al-arabiyyaallee in jedhamti. Ilma al-arabiyyaan itlaaqatti lugaan ilma al-arabiyyaan faga fannii 12 irratti dubbatama jedhanii, sanniin keessa ammoo ilma al-arabiyyaan beekamaan gartanii irratti dubbatamu ilmi nahwiitii jechuudha. Kanaaf ilma nahwi illee jedhamti, ilma al-arabiyyaallee jedhamte yaamamti, garuu ilma nahwii kanaan irra beekamti jechuudha. Kanaaf ilmiin nahwii osoma ilmiin biraa sarfii fi fanniin lugaan arabiyyaa ta biraallee barbaachisu, ta nahwii keessattuu gartanii haalaan barbaachisti jechuudha. Ka silaa gartanii kasraatti qara'amu yoo dammaatti qaraane ma'anaan akkasumatti waliin bada. Ka dammaatti qara'amu yoo fataatti qaraane, ka fataatti qara'amu yoo kasraatti yookaan dammaatti qaraane akkasumatti gartanii ma'anaan waliin waan baduuf, kanaaf jecha haga danda'ameen uf eeggannoodhaan keessattuu quraanaa fi hadiisa yeroo qara'amu tolchanii gartanii nama muharrira gartanii tahee irra alfaada tolchanii qara'amuun ni barbaachisaa jechaadha. Asbaabni gartanii ilmiin nahwii tun itti kaa'amte waa hedduutu dubbatama, garuu gabaabinaan kitaabni baay'ee dubbata. Kaani wayita keessa seenan ni argan jechuudha. Insha Allah kana boodaan lima buniyaan karoora gartanii isiin itti kaayamte gaafii fi deebiidhaan, achi booda ammoo gartanii gaafii deebii kana boodaan i'raaba i'raabatu itti aana jechaadha. Hin gaafataa, gaafii deebiis akkasuma gartanii hin kenna, achi booda ammoo i'raaballee eega maqxa'a tokkoo fi lama booda yookaan maqxa'a afurii shan akkas jedhame booda yookaan jumlaa takka jumlaa lama nuuf fide booda agartanii i'raabas itti nu aansa jechaadha. Kanatti aansinee darsii tokkoffaa ta lima buniyaa irraa nu jalqabu inshaa Allah itti aansina jechaadha. Haadha wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.